Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Maqaan koo Hiwoot Geetaachoo jedhama. Ani waldaan koo asuma bakka ta'e lafa asuma. Waaqayyo waan baay'ee naa godhe. Du'a baay'ee salphina baay'ee na oolche. Dhugaadhaan immoo na beekus dandeessu. Waan baay'ee immoo naa godheeras. Guyyuun guyyaadhaan naa raawwata. Akkuma amantii keessaniiti. Sina manneen waan hunduma isin raawwata. Guyyaa baay'ee dhukkubsadhaa. Guyyaa baay'ee karaa sararaan taa'ee. Tonni haa'ee jiru akka kokoon hojjetu, miilli hojjetu. Rafeensi isee gurguddaa keessa nagaataa, sammuu keessa nagaataa. Isuma dhumaa guyyaa torbaan lama guutuu dhukkubsadhee ciisee galgala irranii akkuma ta'e haa ta'u gaafa dhufee taa'uus nan dadhabe, ka'uus nan dadhabe. Akkamiin godhaan jedhe gaafasaan dubbataan inatti hin tolu. Ka'een ba'aan jedhe ka'ee ba'uus immoo dadhabee isa lama dhusa nagaheen nan deebi'e. Nama tokko deemee galaan baasinaa jedha. Achiran dhumarraa akkam na qaban gaammamuun jedhe. Tuma yaadda'u kaa'ee dhaabbadha naan jedhan. Innaan dhaabbata ati humnaas ta'eera jedhe dhugaadha sanii jedhe. Ani kun waan tokko nu mul'atu. Oomishni deenyaa dheedhe biddeenyaa nyaatu. Yoona milli ho'uun deemee hin deemu. Waan akka badhe guutuu gadi dhiisa. Baqa dhaloota balaasheera kanaa booddee humaayyuu gochuu hin danda'u. Yaa Waaqayyo galarraa fagaattee jedhee dhugaa Waaqayyo narraa fagaannee guyyaan sana raajinaa kadhatanii milli ho'uunis na deemee alfa kunis na diriiree guddaa guyyaa sanaa kaasanii akka kofinatti hin deebine. Galatan Waaqayyo naa galateeffadha. Obboleettii koo immoo baay'ee dhukkubsatti har'a mana barumsaatti dhukkubsatte dhanna waamu buru dhukkubsatte dhanna waamu kunis dhaqee dhuguma siniin jedha maalni Waaqayyo maatii watu kan natti deddeebi'u kuni ammas baldalee maalas godheefi jedhe gini Waaqayyo immoo waan akka nurraa qabuuf nan arge maaliif humna Waaqayyo arginu irratti utuma namoonni baay'ee immoo utuma wanti baay'ee immoo du'aaf nu eegamu nu immoo guddinatti deebine achiin nawaamanii kotoo fudhuu duuteetti reefu shigashinaan jedhan. Malam, apa kau jinjira? Nanne baay'ee naawu. Naya man bakka hojii sagan deemu namoonni gatanii deemaniiru. Guutee ta'anii anni shi dhammillee shi qorree anni shi guutuu kun hojjetu. Dawalee maatii waan naa qabaa bakka mana kibbii keessanaani du'aadha waan goonu qabnu gashinaan jedhan. Ishee jedhanii nanga ishee daadaa fudhee galee sa'aatiin booddee waan an godhu dhabnaani raajii mana keessanii dhufan jedhe. Waan an jedhabeera gaa gimca sa'aatinatti duuteetti waan an godhu dhabeera. Achiin deebi'ee xiqqoo yeroo turtee raajii dabalee gaafas deemu hojjetti nama kaale. Achi kana immoo dhaqanii raajii arguu qabu raajii rageessuun qaba jedhanii isaan sagantaa akkasii soobsarooti irra jiru akka sagantaan asii qaban hin beekan tasumayyuu achiinan ofuudhaa dhaqaan jedheen manum isaanii dhaqaa raajii biraan keessaa kan immoo awwaaluu mannaan jedheen amma murteessa ta'uu ilaatu amma saxxeetti ijji hibbaan atti gizimmeetti akkan godhus nadhabee baay'ees nanna'ee isaan biraan fidanii dhufanii sa'aatii kanaan gara yeroo sana ta'anii kan kadhatanii fi iddoo guyyaa gaafa sanaatiin mucaa sanatti illee ittiin deebine. Kanaafis Waaqayyo naa galateeffamu salphina na oolche Waaqayyo. Mucaa kanas immoo baay'ee dhukkubaa ture. Ana na dhukkubaa mucaa'een dhukkubaa guyyuma tokko wanti kun torbaan hin gahu kan deebi'e wanti kun raawwatu. Du'aama raajiin soobsarooti irra jiru mucaan du'aamaan fidee dhufe. Akkuma barbaade haa ta'u barbaade waan laatti saaduu jedheen zimmeedhee fidee dhufe obboleettiin keenya taa'abutee fidee mucaa kanaan jette. Mucaa lafa kaa'ee siifuu rakkoo jiraadhaan jette. Mucaa lafa kaa'ee ananaa kadhatutti kaa'e. Yeroo sana mucaan dheedhaa sana kaasee mucaan biddeen nyaatu ol deebisa garaa kaase hin dubbatu hin deemu laashee mucaan. Zimmee mana ilaala malee waan tokko warraa godhanii mucaa kooti. Achi sa'aatii kan kadhatte ananaa kadhatte mucaan sun hin fayye edda gaafa sanaa biddeen sanas hin nyaate ka'ees hin deeme qabachuu hin jalqabe. Nagaa ta'e manni hoo Waaqayyo nagaa naaf godhe isa nagaa naaf godhe gara sanaa godhe. Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo hundumaa kan caaludha. Inni nama nanne immoo nama salphisu. Nuti akka amananne illee yoomnee hin beeknu. Yaa saba Waaqayyo amanadhaa. Wanti barbaade illee isin irratti ta'e illee lubbuu keessan fuudhuu hin danda'u. Qoromsi baay'ee illee isin irra ga'e illee isin balleessuu hin danda'u. Waaqayyoon abdattanii manaa baanaan yoomuyyuu bineensi isin hin nyaatu. Har'ayyuu baruu yoo ta'e Waaqayyo isin oolchusan abdadhaa. Namoota bukkee ta'uu hin ta'in, fira ta'uu hin ta'in Waaqayyo isin nama oolchusa bineensa fa'aa nama baasuu danda'u. Isaan hundumaa na salphina nama oolchu Waaqayyoon abdadhaa. Waaqayyo mana kanatti waan gurguddaa nuuf godhe. Dokumentii waggaa ji'a sadii guutuu naaf harramamuu didee gaafa jalqabaa raajinas gubbaa dhaabuu hin danda'u. Achinan Waaqayyo jedhe inni koo kun raawwatamuu qaba. Lafa rakkifamuu qaba. Si jedhe sitti raawwataan jedhe. Waaqayyo mana inni diingadha yeroo hundumaa. Akkuma iddootti dubbadhuu fite. Kan jalqabe si waan ta'eef as fixuu qabda jedhe Waaqayyoodhaan. Na didamne wanti kun hin taa'edhaan na deebisu kun hin taa'edha kun sirrii miti mata duree isaa sirrii miti. Achi Waaqayyo raajii maal jedhu ayyaatti isinii baate rakkisaa keessatti isinii dhufeera isinii jedhe
waaqayyo kan kootiin jedhe naa dhufa rakkisaa kootiin jedhe waan sun raajiin guyyaa sanbataa akkas jedhanii ani guyyaanaaf deefnoo barii chaabbaatu qotamee naaf kenna waan nama kennamu jedhe naaf dhugaadha kanan jedhe dhaabadhe baay'eetu rakkadhe waan ta'eef dhaabadhee bitii jedhe jilbeeffadheellee saba kee hundatti dhugaa nan baan jedhe ammayyuu jilbeeffadhee dhugaa nan baa Rajini waaqayyo sana eebbisu manni isaanii dhalli isaanii haa eebbifamu waaqayyo waldaa kanaaf eebba godhee kaa'ee lubbuu namoota baay'ee nama kanaan baraare yeroo nama akkatti nama kadhatee nama wal argitan salphaa fakkaata nama jilbeeffatee jilba isaatiin bu'aa baay'ee dhuuf dhufana yeroo deemnee gallu yeroo hoollee gallu nuuf waan xiqqoo fakkaata ግን waan xiqqoo miti baay'ee waan baay'ee guyyaa tokko keessatti waan baay'ee nama mudata dhugaadha eegamsa waaqayyo gargaarsa waaqayyo malee waan tokkoyyuu namaa hin ta'u kanaafuu obboleessa keenya raajii yaadaamu nu eebbisaa waaqayyo mana isaan dhala isaanii ammayyuu dachaa diba isaanii haa dabaluuf. Sana gargaaree as na dhabee harka waaqayyoo na gargaaree lubbuu koo foon koo ol keessatti eegessa na addaa na dhabee na galateeffadha. Ani asumadha maqaan koos Gaaddisaa Imaanaa jedhama. Asuma kanan jiraadhu immoo Oromiyaa Gondabindiidha. Haa ta'u malee waldaan koos waldaa burqaa jireenyaa addunyaadha. Keessaan tajaajilamaan jira. Waaqayyo kan inni naa godhee jiree naanna dhukkubee garaa koo na dhukkubee garaa koo nyaata nyaadhena nyaata irratti xiqqoo na hin taane ta'e hin beeku na dhukkube gaafa na dhukkubu sanbata ganama dhufee achi taa'ee waaqayyoo waaqessuu na dhabe garuu ituma na dhukkubu dhugaan nama ciisutu as taa'ee waaqayyoo waaqeffatee gale gaafa sana ennaan galee gaafa misira yaannee raannee utu kasee wangalaa Fayisaa fa'aachuudha isaan nu kadhatan nu galateeffadheen deemnaa nani waarii boodas deemuuf jechuudha cherchitti deemuuf ennaan nu kadhatanii kadhannaa sana keessaa afurii waaqayyotti agarsiisa ani itti himanne dhibee koo nama tokkotti himanne maatiitti duwwaatu keessaa beeku malee hundiyyuu beekamu akkana dhukkubaadha ennaan isaan booda maallaan jedhanii dhukkubaa dhibee kee garaa kee keessaa ka'ee dhukkubaan beekamne garaa kee keessaa ka'ee lubbuu kee galaafachuuf jedhu jira waaqayyo garuu hambiseeraan jira jedhanii naa kadhatanii gaafa sanaa du'uuf lubbuu fi jireenyaaf lubbuu du'a gidduun jiran yeroo masanaa kadhatan sana bataasa waan ta'e xinnoo na dhiisaa deeme sa'aat sanaa kaasee dhugaan amma maatirraan jiru garuu dhugaa baa'uu dhiisena natti deebi'e dhugaa gaafa kamisarra dhufee isaan kadhatanii xumuruu fedhanii asiruu dhumarratti dhufeeni galaana dhukkubaatti jedhe innaan maaf dafteellee ba'uu diddeellee naan jedhe gaafatan innaan ishee naa kadhatanii gaafa sanarraa sana kaasee gaafa kamisa galgalaatti kaasee amma ammatti fayyaadha waaqayyo na galatu fayyaa naa laateera kanaaf waaqayyo naa galateeffadha. Fayyinni kee fiixaan haa ba'u fayyaaf maqaa Yesuusiin.